jalqabaan sagaleetu ture sagalichi waaqa bukkee ture onuuffatee dhufee anaafsi dubbataa marraa dubbataan borii bara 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 bara. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u, yaanniif nagaan Gooftaa keenyaa isiniif haa baay'atu jechaa torbanitti yeroo tokko sagantaa qophaa'ee isiniif dhiyaatu gartuu dhaloota wangeelaaf jedhuun sanbata duraa halkan gara barii sanbata guddaatti jechuudha. Yeroo hundumaa sagantaa isiniif dhiyeessinu amma jalqabneerra. Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Egaa obboloota kutaawwan darban lamaan dhaggeeffattanii qeeqa jajjabina nuulaattaniif guddaa galatoomaa jechuu barbaanna. Dhugaadha Waaqayyo sinaa eebbisuu. Nuyi amma kanaa dhiibbaa uumaa amma kanaa namatti jajjabaata jennee hin yaadne turre gaafa jalqabne. Yoo Waaqayyo nama tokko jijjiire gaa olidha jenneetu jalqabne. Har'a garuu namoota hedduu dhugaa amma yaadool Waaqayyo hojjechaa jira. Egaa maluma isaatti nama dadhabaati, nama mo'ame, nama kufee ture kaasee goota gochuu, nama kaleessa gargaarsa eeggataa ture har'atti fayyadame nama kabiraa gargaaru amala isaati. Amaluma isaa miniire obboloota ko wallaalota beektoota godha jedhamni sagalee Waaqayyo warra sodaatan immoo gootota jabinoota godha jedhamti nama caala. Isumatti taa'eera jireenya keenya irratti jechuudha. Maqaan isaa eebbifamu kun sagalee isaa irratti jedhee barreeffamee jiru. Karaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin iddoo hundumaatti isa mo'ichaan nu naannessedha. Dhugaadha. Adda isa kanattis mo'icha nuu kenneera. Qixa kanattis mo'icha nuu kenneera. Galanni guddaan isaaf haa ta'u, ulfinni galanni isaa Waaqayyoof haa ta'u jenna. Egaa sagalee Waaqayyoo mata duree jedhu mata duree guddaa jalatti torbee darbee sagalicha isa nama ta'e sagalicha isa foon uffatee mul'ate jenneetu waan xinnoo dudubbachuu jalqaba. Reefuu jalqabaa irraa waan gurguddaa baay'ee nurraan eegna. Kutaa gara jalqabaa irra waan ta'eef waan xinnoo irraa dudubbataa deemna. Amma ayyaanni Waaqayyoo nu gargaare. Gaaffii yoo qabaattan, qeeqa yoo qabaattan wanta beeknu wanta dandeenyu ta'es ni deebisna nu erguu dandeessu. Warra nu qunnamaa jirtanis Waaqayyo sana eebbisuu barbaanna. Ibroota boqonnaa 4:12 irrattidha kan nuyi hundoofne kaan sagalee Waaqayyoo jiraataa dhufu hojjetuuf kiyaatii qaba kan jedhu irratti isaa hojii wal qabsiisneetu haasaa irra jechuudha. Tariitii sagalee Waaqayyoo mata duree jedhu irraati maaliif kaatanii sagalee Waaqayyoo mata duree jedhu jalqabamaaf goota yoo jettanii nu gaafattu yoo ta'ee fi sagalee Waaqayyoo hundee waan hundumaati. Akkaataan hojii Waaqayyoo wajjin hojjechuu barbaadda. Waaqayyo jireenya keessan irratti akka hojjetu yoo barbaadda, mana keessaniif galma ga'uun akka dhufu yoo barbaadda, Waaqayyo wajjin jiraattanii bara keessan gaanfi keessan ol jedhee akka raawwatu yoo barbaadda, foormulaan addunyaa fuudhaadhaa sagalee Waaqayyoo. Waaqayyo sagalee isaadhaa alatti wanta tokko iyyuu hin godhu. Waaqayyo akka sagalee isaatti nama gargaara, akka sagalee isaatti nama wajjin hojjeta. Waaqayyo akka sagalee isaatti dubbata. Kanaafidha kan nuyi sagalee Waaqayyoo jennee jalqabne. Itti fufee wanta baay'ee dhoksaan gurguddaa kan inni jiru as keessa. Nyaata guddaa, afeerraa guddaa Waaqayyo bara kana keessatti anaaf isin biraan ga'e sagalee Waaqayyoo. Kanaaf waa'ee sagalee Waaqayyoo dubbachuuf inneetu barsiisii kamiyyuu kan amantaa kiristiyaanaa ilaallatu yookaan immoo ijoollee Waaqayyoo barsiisii ilaallatu kamiyyuu dhaabbata amantaa kamirraa bilisa kan ta'e eessa keessa irratti maanuwaal isa Waaqayyo biyya lafaatti ergee sagalee Waaqayyoo keessa jira jechuudha. Mee akkas jedheetan jalqaba har'a kutaa keenya irraa kana jalqabaan jira. Fakkeenyaan gidduu kana argee baay'ee natti toleef ittiin ofii kooti waan baay'ee irraa bareensiniif jira. Mucaatu abbaasaa gaafate abbaadhaan akkas jedhe Waaqayyo amman gahaa jedhee gaafate. Waaqayyo gaaffii hunda keenyaatiin Waaqayyo amman gahaa. Abbaansaa akkas jedhee deebisee fedha. Xiyyaara samii keessa balali'aa jirtu agarsiisee xiyyaarri kun amman gahaa jedhee gaafate mucaasaa. Mucaan baay'ee xinnoodha, baay'ee xiqqoodha jedhe xiyyaara. Mucichaaf duwwaamni eenyuuf iyyuu xiyyaarri samii keessa xiqqoodha. Sana booddeetu guyyaa kabiraa
gara buufata xiyyaaraa fuudhee deeme mucaasaa. Achii mucaan konkolaataa keessa taa'ee ilaala. Gaafa xiyyaaricha ilaalaa deemu dhalatee takkaa hin agarre wanta ta'eef yeroo jalqabaatiif argaa waan ta'eef xiyyaara gurguddaa biyyoota garaagaraa qaxxaamuranidha. Ammatti siqaa deeman guddataa deema. Ammatti siqaa deeman guddataa deema. Achitti mucicha abbaan akkas jedhee gaafate mucaasaatiin. Xiyyaarri kun ilma koo amman gaa'edhe gaafate. Amman tilmaame baay'ee guddaadha. Isayyuu ammatti siqaan guddataa deeme. Ammatti siqaan dabalaa deeme. Ammatti siqaan mul'ataa deemaa. Achi abbaan ilma isaatiin akkas jedhe ilma koo waaqayyoon akkuma kanaatti. Waaqayyoon amma itti siqxetu sii mul'ataa deema. Amma itti siqxetu argaa deemta. Amma itti siqxe hubataa deemta. Amma itti siqxetu jireenya kee keessatti mul'ataa deema. Tokkummaatti isaa wajjiniin qabu. Feelooshippi isaa wajjiniin qabdu agar balaa deeme guddataa deema. Ammarraa fagaataa deemtu sirkatti xinnaataa deemaa jedhe. Xiyyaarri xiqqaa miti. Garuu ilaalcha mucichaarraa kan kee xinnoo ta'e. Ilaalcha mucichaarraa kan kee immoo guddaa ta'e. Keenya waaqayyoollee akkuma kan xinnaas guddaas ta'ee hin beeku waaqayyo. Garuu akkaataan itti siqneef irraa siqneetu garagartummaa guddaa uuma. Waloo tokko waaqayyootti yoo siqxan waaqayyoon yoo barbaaddatte waaqayyoon hamma isin itti siqaa deemtan amma isin beekaa deemtan jireenya keessan keessatti guddachaa deema. Mul'achaa deema. Akkasittiin jedhe kana irraa barta. Waloo tokko isinoo maalirraa bartan? Waaqayyootti hammam siqaa jirtu? Waaqayyoo yeroo akkamii dabarsaa jirtu? Waaqayyoo wajjin jireenya akkamii qabaachaa jirtu? Waa'ee kanaati kana naasa'u. Waaqayyoon dubbata jedhe dubbadha jechuudha. Ani iyyuu nan dubbadha waaqayyo hin dubbata jedhe. Haaleluyyaa. Egaa waaqayyoon ni dubbata macaafaa keeti. Caqasa tokko tokkoon dubbisee jalqaba barsiisi keenya har'aa mata duree nuyi akka ilaallu waaqayyo hin dubbata. Waaqayyoon dubbata. Nama baay'ee waaqayyo waan dubbatu ittiin fakkaatu. Eeyyee dhugum tariifi waaqayyoolii garaagaraa hedduutu jira. Faarfataan akkas jedhani macaafa faarfannaa keessatti akkas jedha. Gurra qabu garuu hin dhagaan. Ija qabu garuu hin argan. Baatamanii olii gal adeemuudha faarfannaan. Garuu inni kan keenyaa jedhe haaleluyyaa. Gurra qaba hin dhagaa, ija qaba hin argadha. Ameen. Haaleluyyaa. Aktiivii isa ta'e isa hojjetu duukaan hojjetaa jira. Isa du'e duukaa min waaqa nama baay'eedha. Waaqa maqaa qabu garuu du'eera. Waaqa boca qabu garuu hin dhageenye. Bifa gurguddaa boca gurguddaatti kennaniitu jala fiiganii waan baay'ee jedhu. Inni kan keenyaa. Haaleluyyaa. Jiraataadha. Ameen. Haaleluyyaa. Meenan dubbisa macaafa faarfannaa boqonnaa 33 lakkoofsa 6. Bantiiwwan waaqaa dubbii waaqayyooti. Wanti bantii waaqaa keessatti argamanis hafuura afaansaa keessaa ba'uun hojjetaman. Gosa sagal. Inni in dubbate wanta ni dubbates in ta'e. Inni in abboome wanta ni abboomes kee dhaabbateedha. Ameen. Inni in dubbate wanta ni dubbates in ta'e. Inni in abboome wanta ni abboomes kee dhaabate. In dubbata. Kanaaf waaqayyo hin dubbata. Erga dubbatee booddee garuu inni ni dubbate immoo hin taa'edhe. Calluma akkasumatti dubbatame. Waloo tokko waaqayyo hin dubbata. Namoota baay'eetii fi sagalee gaafan jedhee dubbadhu sagaleen gatii hin argamnee fi sagaleen gatii qaqqabatamnee fi sagaleen wanta harkatti qabatamu waan ta'eef bara kana jecha tokkotu jira. Argitaniitti naata yeroo baay'ee dhageessu qabatanii argamuudha namni keenya. Qabatanii argamuudha. Fakkeenyaaf gaa'ela ta'uu danda'a, konkolaataa ta'uu danda'a, hojii ta'uu danda'a. Akka nama keenyaatti qabatanii argamuudha. Dursanii qabatanii argamuudha abbeedha. Akkas miti garuu boloota koo wanti hin qabatamne wanti hin argamu garuu wanta argamu wanta hojjetu lafa kanarra sagalee waaqa humna sagalee dhaala wanta baay'eetu jira. Fakkeenyaaf humna harkisa dachee lafaa fudhachuu dandeessu giraavitii seennu jechuudha. Giraavitii hin argamu nama argee beekutu hin jiru. Garuu lafumatti nu qadaadee rammayyoonaa fooqii kana lafatti qadaadee qabee kan jiru isan argamu wanta argamu kamiin warra kontiroolee lafatti qadaadee kan jiru yoo jiraate humna harkisa dacheeti. Boloota ko wanta argamu lafa kanarra jiru kamiyyuu wanta hin argamne bitamaa jira. Ameen. Wanta argamu qabu wanta isin argaa jirtan irraa kamiyyuu namni dhaabatee socho'ee deemu kuni mootora kee sochoosuu qabaadha. Lubbuu hafuura wanta kanaaf deemaa jira. Isinii galeera. Harki keenya utaalee gubbaa sana naqu. Wanta hin argamnetu harkas argamu kana sochoosa. Ameen. Sagalee waaqayyoos hin argamu garuu wanta argamu mana keessanitti jireenya keessan irratti hojjeta. Sagalee makanaan hojjetama. Ameen. Haaleluyyaa. Hin dubbate. Mee seera uumaatti deebita. Seera uumaa boqonnaa tokko gaafa dhattanii jalqabattis waaqayyo bantiiwwan waaqaatiif lafa uumedha. Akkamitti uume jettanii ifa ta'eedha. Ifi immoo hin ta'edha. Amma jalqaba isan argamne sagaleetu socho'a. Achii booddee wanta argamutu ta'a. Isan argamne. Ifi hin argamu ture jettee dukkanaatu argama ture. Garuu inni
hin argamne sagaleen Waaqayyoo haleluuyaa gaafa dubbatamu jechuudha isa argamu ifa gara addunyaa kanaatti fide. Yuunivarsiitii lafa jedhamu namallee fudhachuu dandeessu. Nama akka bifa fakkeenya keenyaatti uumne namichi booddee dhufe anaafis humna sagalee tas namatti humna sagalee namaaf inni jechaa humna raajota Waaqayyoo namoota Waaqayyoo dhugaa hin jenne isaaniif kabaja guddaan qaba. Warra sobaaf warra saamaniin garuu hin laallatu. Haleluuyaa Waaqayyoo hin dubbata. Kabaja guddaa qabna sagalee Waaqayyootiif. Sagalee Waaqayyoo buloo tokko waa'ee humna sagalee Waaqayyoo dhalli namaa hin beeku. Amma seexanni beeku. Amma ergamoonni beekanii namni warra foon uffanne foon keessa jiraataa jiru kuni hin beekne amma kanaan hubanne jechuudha. Kanaaf Waaqayyo hin dubbata. Waaqayyo hin dubbata jechuun callumadha yaada wayii kenna jechuu miti. Waaqayyo hin dubbata jechuun astaayitii kenna jechuu miti. Odeeffannoo yaada wayii kenna jechuu miti. Haleluuyaa. Waaqayyo hin dubbata jechuun hiiki sirreessa warqee qixxeessa jechuudha. Ameen. Sagalee Waaqayyoo jiraataa jechuun namni keenya mee nama tokko isin jiraataa jirtu jiraatoodhaa isin jechuu dandeessu. Maa jirraa si dhaggeeffataa jechuu dandeessu. Har'a xinnoo ishee haleluuyaa. Egaa kokkolfaa dubbadha danda'a isheerra baay'ee gatanii tolee kokkolfaa irra sagalee Waaqayyoo nama gammachiisa. Ameen. Haleluuyaa. Yerootti warri du'anii sagalee koo dhagaan hin dhufan yoo amma geeraa Yohaannis boqonnaa 8 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Mee Yohaannis boqonnaa 8 tun dhaqin dura Isaayaas 55 Isaayaas raajicha Isaayaasiin boqonnaa 55 lakkoofsa 9:11 walii wajjin yeroo tirbiin taamee baafadha. Raajicha Isaayaas boqonnaa 55 lakkoofsa 9:11 raajicha Isaayaas baafanna haleluuyaa baafadha buloo tokko. Nan dubbisa. Lakkoofsa 8 keenya dubbisa. Waaqayyo yaadni koo akka yaada keessanii karaan koos akka karaa keessanii miti. Akkuma waaqni lafarraa ol fagaatu akkasuma karaan koo karaa keessanirraa yaadi koos yaada keessanirraa hin fagaata. Lakkoofsa 10 bokkaaniif cabbii waaqa keessaa gadi roobanii lafa injiisu. Lafichis biqilaa biqilchee sanyii isa facaasu buddeen isa nyaatuuf akka kennu in godha malee akkasumaan ol hin deebi'u. Akkasuma immoo dubbiin afaan koo keessaa ba'u wanta an fedhe hojjete wanta an itti erge in raawwata malee harka duwwaa gara kootti hin deebi'u. Akkasuma immoo dubbiin afaan koo keessaa ba'u wanta an fedhe hojjeta wanta an fedhe hojjetee wanta an itti erges in raawwata malee harka duwwaa gara kootti hin deebi'u. Halluu malee hin dubbadhaminii bokkaaniif cabbiin waaqa keessaatii gara roobee callu malee roobeen jedhu. Maaliif qonnaan bulaan waggaa guutuu eeggata. Waa biqilchuuf rooba jechuudha. Kaayyootti roobuu, waqtiitti roobuu qaba. Biyyatti eeggata. Beelaa nama baasa. Achi booddee maal godha hayyoottanii sanyii isa facaasuuf kenneetu buddeen isa nyaatuuf kenneetu. Bokkichaadhaan bokkaasa roobutu. Ameen. Haleluuyaa. Achi sagaleen afaan koo keessaa ba'u wanta fedhe hojjete. Buloo tokko sagalee Waaqayyoo wanta fedhe keenya hojjeta miti. Namoonni baay'een al tokko warroonni biyya lafaa positive thinking jedhaniitu wanta isaan fedhan akka hojjetuuf barbaadu. Power of attraction wanta jedhamu jira. Waa'ee wantichaa yaadii halkanii guyyaa waa'ee wantichaa yaadii waa'ee wantichaa dubbisuu waa'ee safaruma wantichaa oliitti wanticha taata yookaan wantichi sii ta'a jedhanii warri yaadan jiru. Sagalee Waaqayyoo jechuun akkas miti. Waan barbaadan dubbadhaas ni ta'a sakka jedhamus miti lakki. Ni ufna sagaleetti nama amanudha. Garuu sagalee namaatti miti. Sagalee Waaqaatti mala. Sagaleen namaa ufna qaba qaba. Garuu sagalee Waaqaa ufna qabu. Sagaleen mootii ufna qaba ufna qaba of keessaati. Sagaleen mootiyyuu maaliif isa jalatti namoota hojjetan jiru. Sagalee sana namooti raawwachiisan jiru. Garuu amma sagalee Waaqayyoo hin qabu. Haleluuyaa. Sagaleen sagalee caalu. Sagalee Waaqayyooti. Maaliif yoo ta'an sagalee kanaaf jilbiin jilbeeffannee jiru. Sagalee kanaaf bantii Waaqaa ji'oonni urjiileen aduu gaarri deebii kenna. Gaarran Zarubaabel fuulduratti maayin bantiiwwan Waaqaa yaadatu Eliyaas namni Waaqayyoollee amaneedha. Bantii Waaqaa waggaa sadiif jaabchuu fedhe. Amma nuyyuu amanne kanan dubbatta. Amma kan namni amanaan tokko dubbatu har'a kanan dubbatu. Sagalee Waaqayyo hin dubbata. Ameen. Waaqayyo hin dubbata.
jennee liqabneerra Waaqayyo nama dhuunfaatti dubbata. Kanagaa namoota baay'ee kaasuu dandeenya. Nama dhuunfaatti Waaqayyoon dubbata inni wajjin wal qabneerra nama dhuunfaatti Waaqayyoon dubbata gaafa inni eenyu faadha? Yoosefitti akka inni dubbataa ture, Ermiyaasitti akka inni dubbataa ture, Museetti akka inni dubbataa ture, Addaamitti akka inni dubbataa ture. Keessumaa inni kan Addaam xinnoo ishee addadha. Maaliif jettanii seerummaa boqonnaa tokko boqonnaa lama irratti boqonnaa sadii garee liqabaatti Waaqayyo akka inni nama wajjin dubbatu fuulaa fuulatti ture. Musee wajjinis fuulaa fuulaan dubbadhaa jedheera. Garuu sa'aatii sanatti tokkummaa hafuuraan Waaqayyo wajjiniin jechuudha. Otuu hafuurri otuu Addaam du'a hin du'in dura du'a isaa hafuuraaf foonni gargar ba'u jechuu gooti malee lubbuudhaaf foonni gargar ba'u tun ta'in du'a hafuuraatu hin du'in dura Addaam akka inni Waaqayyo wajjin dubbataa ture akkaataa tokkodha. Achi booddee boqonnaa sadii booddee immoo erga kufeetii booddee akka inni Waaqayyo wajjin dubbataa ture immoo akkaataa kan biraadha. Kanaafiyyuu jalqaba yaadattu innaate gannata Eden keessatti Eden kan jechisiise burqaasaa miti, bishaan achi jiru miti, daggala achi jiru miti, kuduraaf muduraa achi jiru miti. Eden kan jechisiise maal yoo ta'an argamuu Waaqayyooti. Argamuu Waaqayyootu gannata Edeniin gannata gochisiise malee har'umallee paaraadaayisii maqaa gurguddaa sanyii gannata Eden sanaatti moggaafatanii burqaawwan gurguddaa, gamoowwan gurguddaa, iddoo babbareedaa gurguddaa baay'eetu jira. Garuu sanyii isaa gannata Eden keessa miti wantichi. Egaa dhugaa keenyatti gaafa deebineennu Addaam Waaqayyo fuulaa fuulatti argamee wajjin haasaa ture. Erga kufeetii booddee Addaam isa mukicha isa nyaatiin jedhamitti erga nyaateetii booddee yaadattu innaatee qullaa ta'anii achiitii booddee hin dhokotanii qullaa akka taatan eenyu isinitti mee dhufee gaafate akkasii achi booddee erga dhokotanii booda garuu akkas ta'e sokossaa miila isaa dhageenyeedha. Sokossaa miila isaa kanaan dura nagaan ture. Keessaan ture wanti baay'een jechuun addunyaa hafuuraa jireenya hafuuraa qabu turan. Sana booddee garuu jireenya fiizikaalii ta'e jireenya nama uumamaa ta'e qullaa ta'uun uumamaan foonuma kanaan ta'e dhufaatii Waaqayyoo miilaan gurraan dhaga'utti ka'a. Amma namni keenya baay'ee kakuma fa'aa baay'een isaa argitaniittu yennaa ta'e baratti qaama miiraa shanan hojjeta'edha. Qaqqabuu, dhandhamuu, dhaga'uu, arguu, ilaaluu kana Waaqayyoos lafa raase, lafa baqaqsee, walbantii Waaqaa kee uursee wanta qabatamaa dhaan mangaagaa harreetiin nama dha'uudhaan duukaa ta'etu Waaqayyo akka isaanii galuu isaanii wajjin hojjetaa ture abboota keenya duukaa jechuudha. Abrahaamiin gabbaaseetu hojiiwwan ilaale, ji'oota ilaaledhe, lafaa immoo cirracha ilaaledhe. Maaliif ilaaluudha wantichi. Eebbisuu isaa kanas hin bartaan achi booddee immoo Yisihaaqiin ilma isaa kenne baachuudha. Wantoota kana gara fuulduraatti waa'ee addunyaa hafuuraa gaafa dubbannu walitti haasofna. Garuu wanta tokko addana bukkeetti waa'ee darbuun barbaada. Macaafi qulqulluun hafuuraan gaggeeffamaniitu barreessan jennee torbanoota darban keessatti dubbanneerra yaadattu yennaa ta'e. Eeyyee macaafi qulqulluu hafuura qulqulluun gaggeeffamanii barreessanii kan isaan barreessan garuu foon namaatiif otoo hin ta'in hafuurri qulqulluu hafuura namaatii fi namoota hafuuraatti fayyadamee akka barbaachisummaa isaatti kan inni barreesse macaafa akkasiiti. Kanaafidha namoonni sammuutiin macaafa hafuuraa kan hubachuuf jedhanii dadhaban boruu hin danda'an. Maal jechuu kooti yoo jettan nama afaan Oromoon beeku yeroo afaan Jarmanii danda'u tokko nama afaan Faransaay danda'u afaan warra Chaayinaa sooftu kana danda'u tokko saba Oromoo gidduu fidanii Oromoo taa'utan hin galuuf namichaaf akka haasaa hirtan beeka garuu akkamitti akka haasaa hirtan hin beeku waan ta'eef tilmaamaan fudhata yookaan immoo mallattootiin walii galtu jechuudha. Afaan mallattootiin akka warra duudaa haasa'an jechuudha. Haasaa hin haasofne jechuudha. Sin dubbataa hin dhaga'u jechuudha namichi yookaan namichi dubbataa hin dhageessan jechuudha. Fakkeenyaaf niyaawoma bonjour wanta akkasii jechuudha. Kun amma afaan haaraa miti. Faransaayinyaa mandariinii jedha yookaan immoo afaan warra Chaayinaa kana akka mooftan nagaa jirtu akka jechuu wayiiti. Nama Ingiliffan beekne nama Oromiffan beekne tokko yookaan nama Ingiliffan beekne tokko naqanii good morning good afternoon jettanii good afternoon good morning illee amma seen hunduma beeka. Garuu wanta kan biraa jecha Ingiliffaa namoota waan tokko hin dhaga'in Ingiliffa dhaga'ee hin beekne yookaan Arabiffaa dhaga'ee hin beekne bukkee dhaxxanii yoo dubbattan walii galuu hin dandeessan. Maaliif afaanicha hubachuu hin dandeenye waan ta'eef ergaa sana hubachuu hin dandeessan. Kanaafidha namni kamiyyuu macaafa qulqulluu hubachuudhaaf hubannaa sirrii baay'ee dubbisee waan ta'e tokko wanta isaa galee kana jechaadha macaafa jechuu danda'a. Tilmaama mataa isaatii kaa'uu danda'a. Akkasumas garuu wantichi
macaafi tanni jechuudhaafi nami kamiyyuu dheetu gooftaan Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 3 irratti yaadatte naate lammaffaa dhalachuudha qabedha. Maaliif takkaa du'eera waan ta'eef namni du'e isa jiruuf inni du'e walii galuu hin danda'u. Jiraataadha macaafa qulqulluu. Jiraataadha jechuun maal jechuudhaan jedhe jiraachuu jechuudha. Fakkeenyaaf akkaawuntii mana baankii garaagaraa irraa qabaachuu dandeessu. Achitti booddee mana baankii sanarraa akkaawuntii qabdan irratti yoo birrii irraa qabdan ta'e akkaawuntii keessan sun du'aadha jedhama. Du'aadha jechuun maal inni aktiivii hin socho'u jechuudha. Birricha waan tokko ittiin gochuu dandeessan jechuudha. Akkaawuntii qabdu malee birrii hin qabdan. Akkaawuntii qabaachuu hin birqiin. Akkaawunticha irra birrii qabaachuudha birqiin. Irratti ajajuu hin dandeessan, socho'uu hin dandeessan. Jireenya hafuuraas akkasuma. Namni baay'een ollaa keessa jiraachuu danda'a. Jireenya tajaajilaa ta'uu danda'a. Faarfannaa qabaachuu danda'a. Lallabaa qabaachuu danda'a. Sagantaa fayyinaa jedhamuu danda'a. Wanta barbaadda wanta macaafa qabaachuu danda'a. Wanta baay'ee waan hin dubbanne illee qabaachuu danda'a. Chaanaalii qabaachuu danda'a. Garuu addunyaa hafuuraa keessatti jireenya jiraatamu hin qabu yoo ta'e yookaan addunyaa hafuuraatti wanta shalagamu, wanta manazzaramu, wantoota jijjiiramu, wantoota hojjetan hin qabu yoo ta'e hojjetamu jechuun wanta qaba experience garuu wantoota kam godhe kan ibsu na rakkisa. Akkaataatti addunyaa hafuuraa dubbatu san dhaga'uu hin danda'u yoo ta'e jireenya ilmummaa jiraachuu hin danda'u yoo ta'e jireenya namni qajeelaa tokko jiraachuu hin danda'u yoo ta'e jireenya uumamii haaraa jiraachuu hin danda'u yoo ta'e lammaffaa dhalachuudhaa qaba. Eenyuyyuu kufeera. Namni tokko namni hafee hin jiru. Hundumtuu yakkanni ayyaanni waaqayyoo itti irrateera jedha Roomee boqonnaa 3:23. Ayyee warra ayyaanni waaqayyoo itti irrate kanaaf falli jiru maa inni irra yennaa jettan gooftaa Yesuus Kiristoos ta'aniitu lammaffaa dhalachuudha. Lammaffaa dhalachuu jechuun maa inni jedheetu Yohaannis boqonnaa 3 irratti Niqoodimoos dura buutulluu baay'uu hin galleef. Marakkinni guddaa waldaa keessa jiru maa inni namni baay'een caqasa beeka, xiksii beeka malee gooftaan beeku yookaan immoo ergaa sirrii hin beeku. Kanaafidha dhaabbatee amantaa baay'ee lafa kanarratti kan baay'ataa jiru waan itti fakkaate lallabaa jiru. Waan itti akkasumatti fakkaata akkasitti naa galee akkasumatti fakkaata sanatti fakkaate biloota koo harrayyuu waaqayyo hin dubbata. Kan immoo dhaabbata amantaa cephoo wantoota kan biraa keessa galuu hin barbaadne garuu waaqayyo hin dubbata ni dubbatu akka dhageessu. Waaqayyo abbaa keeti ati immoo mucaa taate abbaan mucaa walii galuu qabu communication qabaachuu qabudha. Maatii gidduutti tokkummaan jiraachuu qabaadha. Isaadhaan sagalee misraachoo kana waaqayyo abbaa keeti sagalee isaatu dhaga'uu hin dandeessa. Dhuunfaatti jireenyi nama kakuu haaraa dhuunfaatti haaleluyya. Dhuunfaatti namatti waaqayyo hin dubbataa sirna haasaa irraan ture jechuudha. Kabiraan nan dubbadhu maanni waaqayyo afaan raajotaatiin hin dubbata. Raajota gosa baay'eetu jira. Keessumaa raajota gurguddaa lama jira. Raajota gurguddaa raajota xixiqqaa jechuuf otoo hin ta'in kanan jechaa jiru raajota dhugaaf raajoti sobaa jiru beektu. Barsiisa dhugaadhaaf barsiisi sobaa jira beektu. Ergamoota dhugaaf ergamoota sobaa jiru beektu. Dhugaa kan nama jechiisu biloota koo nama beekamaa ta'u. Namoonni baay'een beekamoodha malee beekoo bineedha. Muummichi ministeeraa kanaan dura nama beekamaa tokkotu jira. Gaggeessitoonni Afrikaa teessoo gadi hin gadhiisan siniin jedhu ittiin jedhe gaazexeessaan BBC dhaan itti fakkaata yoo dogoggorte. Maal jettee nama beekamaa namichi beekamaa ta'uu danda'a garuu beekaa miti. Halleluuyaa. Buloo tokko beekamoo ta'uu wanti barbaadamu beekaa ta'uudha. Beekuudha wantichi. Yaadattu waan isa boqonnaa 8 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos duuka buutootaaf barsiisota seeraatiif lubootaan akkas jedhe dhugicha hubachuu dhugicha beekutu birmaduu isin baase. Dhugaan qobaataa birmaduu nama kamiinuu hin baasu. Dhugaa beeku dhugicha furachuu dhugicha keessa jiraachuutu birmaduu isin baase. Birmadummaatti jiraachuu buloo tokko dhaabbata gurguddaa baay'eetu birmadummaa sabaatiif socho'aa jira. Birmadummaa biyyaatiif socho'aa jira. Biyya bilisa baasuudhaaf saba bilisa baasuudhaaf socho'aa jira. Eeyyee wallaansomti biyyi kun keessa jirtu innaa ilaaltanii hin ukkaanfamne hin rakkanne gadhiitamne wantoota kanaaf kana fakkaatan duras ture har'a jira borisitti bu'u. Maaliif jettanii dhaabbati barbaade yennaa dhufe afaan nama bilisa baasuu hin danda'a. Maaliif freedom of speech jedhame mirga dubbachuu dubbachuu bilisa afaan nama bilisa waan barbaade nama akka dubbatu fayyamuu danda'a. Namni waan barbaade akka yaadu fayyamuu danda'a. Nama barbaade akka deeggaruu fi wallaansoon godhamaa
Kun hundumtuu kan inni bilisa baasu qaama namaati yookaan immoo foon namaati. Garuu lubbuu namaa bilisa hin baasu. Hafuura namaa bilisa hin baasu. Hafuura namaa lubbuu namaa bilisa baasuu kan danda'u Yesuus namicha Naazreet duwwaa. Birmadummaatti akka jiraannu fedha. Haleluuyaa. Kiristoos birmaduu nu baase. Biloota ko Yohaannis boqonnaa 8 dabarata ilaaltanii mana 30 keessa jechuudha. Birmadummaatti akka jiraattanii fi garbummaa jala akka baatanii fi naan gooftaa Yesuus akkas jedha. Nuyi ijoollee Abrahaam takkaa eenyu garba taanee hin beeknu. Gaafa sana guyyaama sanallee bittaa warra Roomaa jalatti garbummaa jiru turan jiru. Garuu jarri lakkeen waa'ee bittaa siyaasa addunyaa kanaa miidhamaa isaanii kan isaan haasa'an. Lakkeen bittaa eenyu jalatti garbummaa taanee hin beeknu. Dhuguma isinitti hima namni kamuu isa gochaa yeroo gara badhaadhe gooftaa Yesuus. Abbaan keenya akkasidha sanadhaa kana lakki jedhe namni kamuu isa tamaneef isa gochaa dhufi garbadheedha. Birmadummaan dhugaa kan jiru birmadummaa afurii keessa yeroo birmaduu ba'udha. Lubbuun keessan gaafa birmaduu ba'udha. Nagaa keessaa gaafa qabaatanii Galaatiyaa boqonnaa 5:1 Kiristoos jedheetu birmaduu nu baasee birmadummaan haa jiraannu fedha. Namni guddaan birmaduu kan inni bahuu qabu cubburraati. Birmaduu kan inni bahuu qabu du'arraati. Birmaduu kan inni bahuu qabu abuurraati, gadadummaarraati, cubburraati, du'a barabaraarraati. Macaafi sagalee Waaqayyoo jiraataadha yookaan jiraachisaadha gaafa jedhu du'arraa deebisa jechuudha. Dhukkubarraa deebisa jechuudha. Gogiinsarraa deebisa jechuudha. Hongeerraa deebisa jechuudha. Badduu boorraa deebisa jechuudha. Bula tokko gaafa kana dhageessan akka salphaatti ilaaltanii akkas hin darbitanii hin barbaadu. Waan akkasumatti ilaaltanii akkas hin darbitanii hin barbaadu. Macaafuma Hoosee boqonnaa 4 lakkoofsa 6 gaafa ilaaltanii sabi koo dheetu sabi koo beekumsa dhabuurraa kan keetu badduu beeredha. Mee Hoosee boqonnaa 4 lakkoofsa 6 dubbifna baafanna. Hoosee raajicha Hoosee boqonnaa 4 lakkoofsa 6 akkas jedha. Maqaa gooftaa Yesuusiin Hoosee boqonnaa 4 lakkoofsa 6 sabni koo karaa ittiin ana beeku waan dhabeef balleeffame. Ati ana beekuu tuffattee waan dhiifteef anis luba anaaf ta'uu kee tuffadhee si dhiise. Ergaa ati seera koo seera Waaqayyoo keetii irraanfattee anis immoo ilma kee nan irraanfadhaa jedhe. Loota koo lubaan jedhe kan lubaanitu ati seera koo jedhe seera duwwaa minni seera lubaa wajji wal qabate seera kakkuu macaafota kakkuu mofaadha kan hin dubbatu numma kakkuu mofaa duwwaatu hin taane kakkuu haara sofarkaatii qabna. Kanaafiyyuu hin irraanfatte sabi koo jedhe. Kan inni balleeffamedha. Kan inni badduu beede na beekuu hin dandeenyedha. Kan inni badduu beede kan inni balleeffame hin balleeffame ciraamsa kan inni balleeffame natu balleessa hin jenne beekumsa dhabuu isaatu balleessedha. Dinaman tayyoo ta'e wanticha hin beektan yennaa ta'e namni tokko fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessa konkolaataan kiiloomeetirii sa'aatii keetti kiiloomeetirii 30 deemuu qaba kan jedhu ittisa saffisaa taa'ee jiru darbee 80 otoo ofuunnaa tiraafikiin itti dhufe lakkiin agarre boowwan hin beekon safarri kun 30 akka ta'e ana 40 natti fakkaate yoo jedhe waan isu sinitti hin fakkaata. Konkumaan dhiisuun adabbii isaa hima kennaaf maaliif beekuu dhiisuun baay'isoo nama nuuf galchu jama. Yeroo tokkotu seenaa namicha tokko isinitti meen gara raawwitti dhufa. Nan dhufa moo namicha tokkotu nan dhufa moo hin dhufta kan jedhuun beekame namichichi naannoo Wallaggaa kana keessaa nama inni yoo weekiyyaate hojjetudha. Eegumsarra hojjeta ture Waaqayyo yeroo baay'ee kakuu galaa fi mana waldaa kana qulqulleessuudhaan warra naattaanii yookaan waldaa qulqulleessuu keessaa tajaajila ture jedhama. Nan dhagee achitti booddee Waaqayyo yeroo baay'ee kakuu galaaf achi akka carraatee inni iyyuu sana namichi gaggeessu inni iyyuu warra kiristiyaanaati. Warri namni gaggeessu innaa deemu namicha kana bakka buusee rikkoomandi godhee bakka buusee deema. Namichi inni kun dhufee iddoo qabateetu samba guddaatu nafin samba duraatu nafin halkanatu nafin guyyaatu nafin namoota hojjechiisuu jalqabeedhan waldaadha halkanii guyyaa namni hin baane
erga aangoo argate waldaa dhaquu dideedhan achumaan booddeedhan waan akka ji'a tokko hima uummata sardee faroonumatti ta'edhan achii lafatti argee waaqayyotti mudhabe. Egaa waaqayyo raajotaa hin dubbate kana haasaa'eera waan an dhageerraati si yaadachiisuma. Sana booddee akkas jedhe raajiin tokko dhaqeetu waaqayyo akkasiin jedhatti hin jedhe hin dhuftamoo nan dhufa siin jedha jedheen. Lakki nan dhufaa hin dhufin jedhe itti naa himee jedheen namichi kadhachuus inni isee wanta hundumaanis. Sana booddee namitti naquu didde waan akka yeroo muraasaa booddee namni raajiin sun deebi'ee dhufe hin dhuftamoo nan dhufa siin jedha jedheen. Lakki nan dhufaa jedhee itti naa himee dhaquu didde dhumarratti namichichi hin ari'ame waajjiricha kee hagee waldaatti lafa dha'ee boo'e. Maaliif jennaan iddoo irra tureetti nama qacareera iddoo isa kanarraa ari'ameera kottennaan dhufuu didnaan hin dhaqeedhan. Kanaafuu namichichi nan dhufa moo hin dhufte har'umallee nama baay'eetti nan dhufa moo hin dhufte jechaa jiraachuu danda'a ta'a tariiti. Garuu mee erga waa'ee raajotaa kana kaaseeti macaafa mootota isaa duraa boqonnaa 13 irra raajii tokkotu yoo ba'amitti mootii wayitti yoo raba'aan mootii meedhamu mootii warraa Beetel jiru tokkotti dhaqeetu raajummaa itti mee Yihudaati gara Beetelitti gabbu'ee dhaqeetu raajummaa itti meetu raajii sanaa waaqayyo nyaatinii hin dhugiinis har'a dhufte irra hin deebi'inis ittiin jedhee itti meetu. Achi garuu raajichi maal godhee xuruudha dhaqeetu iddoo aarsaatti raajii dubbatee inni dubbatee sin ta'e mootichi harka isaa diriirsee deeffachuus hin dandeenye wanta baay'ee. Sana booddee garuu deebi'ee karaa isaarra bu'ee deeme. Ijoolleen dhaqaniitu raajii dulloomaa Beetel keessa taa'u abbaa isaaniitti raajii cimaa tokko dhufe Yihudaarraa gara keenyatti gabbee waaqayyo waan karaa isaa dubbatees ta'aa jira jedhanii itti himan. Sana booddee raajichis ni dulloomaan jechuudha harree naaf yaadheetu duukaa bu'eedha macaa. Duukaa bu'ee dhaqeetu ergamaa waaqayyo natti dubbatee natti argame natti dubbatee nanis akkuma raajii dhaqeetu dhaqee karaatti qaqqabee dhokottu deebii nyaadhu dhugisiin jedheera jedhe. Namichi dhuguma jedhee namicha wajjin deebi'ee dhufee nyaatee dhuge. Waaqayyo garuu suma dhugaa ammatti mul'ate waan nyaatte wanta dhugdeef hin duutaatti hin jedhu. Achitti booddee namichi inni sana booddee akkuma namni waaqayyo jaartuu dulloomaan Beetel jiru kun raajii dulloomaan Beetel jiru kun akka hin dubbate afaan leencaatti nyaata. Goluu tokko raajii isaatiin warra tajaajiltan illee waaqayyo isanis hin jedhe of eeggadha. Waaqayyo nu gargaaru ishee anaanis naa gargaaru naa gargaara fi keessanis immoo of eeggadha. Isa dubbate waaqayyo amanamaadha. Mee maal bartu kanarraati? Mootota duraa boqonnaa 13 irra seenaan kun seenaa isaa guutummaa dubbisaa yeroo keessan fudhachuu irra deema. Maaliif sa'aatiin koo baay'ee deemaara wanta ta'eefidha. Waaqayyo karaa raajii isaa sin dubbata jedhee tan dubbadhe. Kanaafuu kana duwwaa miti iddoo baay'eetti caqasa baay'ee argachuu dandeessu. Waaqayyo isan siniiroo dhaabadhaa ilaalaa jedhee Yooshaafeet faatiin milkoofsu raajootatti samanaa isaan dubbatanitti samanaa walis ni qixxaata jedheera. Raajoonni waaqayyo warra dhugaas isaan jedhanitti amanuu qaba. Torbee dhufu waaqayyo sagalee waaqayyootiin hin dubbata kan jedhu walii wajjin ilaaluu qabna. Waa'ee macaafota keessumaati maaliif 81 ta'e maaliif 66 ta'ee fi kan kana fakkaatan duukaa wal qabatee wantoota jiran irratti haasa'u. Isaan dubbadhe ala furuu qulqulluu akka inni so'an jalladhee waa manaa gaggalee xinnoo dubbadhe caalaa furuu qulqulluu dhuunfaa keessatti akka inni isinitti dubbatu beeka. Lammaffaa waan osoo yaadachiisuu barbaadu yeroo deddeebi'aa dhaggeeffadhaa sagaleen dubbataa jiru kana maaliif isinii mul'achuu qaba waa isiniifuu qaba jennaa waan tokko isinii mul'atu waan tokko yoo isinii dhiifee jedhetu jireenya keessan irratti mul'achuu jalqaba. Yoo waa isinii jijjiiramee dhufuu hin danda'u jireenya keessan irratti. Kanaafiyyuu sagalee kana qabadhaa ulfaadhaa baay'een sin jaalladhu gooftaa Yesuus isin haa eebbisu. Tariitii kanaan dura Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii gootanii kan hin fudhan yeroo jalqabaatiif har'a reefuu sagalee misraachoo kana kan dhageesse abbaan keessan isin jaallata. Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii qabbattaniif isin jajjabe. Kanaan dura warri murteessanii amma reefuu warri murteessan anaa wajjin kadhata kana akkasiin kadhattaniif isin jajjabeessa. San jedhu na booddee jedha. Waaqayyo Abbaa karaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin karaa itti naaf qopheessite hubadheera. Cubbamaa kan ta'e akka yakke nama. Waa'ee cubbuu kootiif Kiristoosiin fannoo irratti akka fannistes amaneera. Kiristoos waa'ee kootiif fannifameera, du'eera, du'aas kaafameera.
kanattis nan amana. Biyya lafaa ganeera, seexana ganeera. Cubbuu koo hundumaa naa dhiisi. Maqaa koo galmee bara baraa irratti barreessi. Yaa Abbaa, karaa ilma kee gooftaa Yesuusiin wanta na simatteef galanni ulfinni maqaa keetiif haa ta'u. Jireenya koo hundumaa, bara koo hundumaa irratti Kiristoosiin moosiseera. Maqaa koo galmee bara baraa irratti wanta barreessiteef ulfaadhu. Kadhata kana amantiidhaan na wajjin kadhattanitti yoo ta'e baga gammaddan maatii Waaqayyootti dabalamtaniittu. Barsiisa hafuuraa kan biraa dhaggeeffachuudhaa qabdu, tokkummaa obbolootaa wajjin qabaachuu qabdu, waldaa kiristaanaa naannoo keessatti dhiyaatutti sixxanii barsiisa dabalataa dhaga'uudhaa qabdu. Waaqayyo isin eebbisu. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajna. Nuuf jiraadhaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin barri keessan torban keessan kan eebbifame ta'u. Ameen.